Gaafa umriin isaa xiqqoo gara shabaabummaatti achi siqu, naggaadee Makkarraa gara Madiinaa Rasuula Rabbii deemtutti kennite haati. Faaximaan Imaamu Shaafi'ii. Naggaadee wajjin farda yaabbannee baanee jedhe, gaala yaabbannee. Gaafa san ummaan tiyya sooqidda naa guduunfite. Kadaa qaala fi siyar. Qixxaa 11, qixxaa 16dha, qixxaa 16 guduunfitee hin jiru, birriin qabdu waan karatti inni ittiin nyaatu. Qixxaa 16 naa dalaydee, carqii keessa naa keettee, sooqidda naa qiccee na geegessite jedhe ummaan tiyya. Kana dabre namni faayidaa qabu. Asii dhaqee biyya sanis seenaa dalagee aalim addunyaa kanaa tahee, awwalu man assala al-usuul, nama ilmii usuulaa awwala lafa kaa'ee addunyaa kana sochoose tahee, duniyaa tanarraa waggaa 52tti, duniyaa tana 54tti duniyaa tanarraa deeme. Haati Imaamu Ahmad, ummaan tiyya jedhe, subxii dura irribaa kaatee, awwalu man haffazatni al-Qur'aan, Qur'aan namni qaraasisee haffaziise isiidha. Haadha Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmad yoo jedhan namuma taraa wahii gaazexarraa isinii haasahaa jiru miti bar. Imaamu ahli sunnati wal jamaa'a ilaa yawmi al-qiyaama. لو كان أحمد بن حنبل في بني إسرائيل لكان أعجوبة، كذا قال ابن كثير في البداية. نما راجيت رجل أصو بني إسرائيل كيسة. Gaafa inni duniyarraa deemu nama 2 miliyoona oltu duniyarraa geegesse. Ta'ziyaa isaa nama 2 miliyoona oltu dhufe. Ahmad ibn Hanbal gooticha san haadhatu nama godhee gabbaase. Haati kaayyoo qabdu, haati ejjennoo qabdu, haati ganama Qur'aanaan dheengi'amte, fiilmiif muuziqaan dheengi'amtee miti. Ta social media fi osoo isiin TV ilaaltu mataan garagale tanami. Haadha ejjennoo qabdu. Ganama kaatee bishaan naa danfiftee, nyaata naa dalaydee, na wadda'achiiftee, huccuu furdaa natti uffiftee, Bagdaad keessatti subhii duraa bar ibidda qabsiiftee jedhe. Ibidda ibsatan, lighter yookiin baatiriin hin jiru yeroo sun. Poolisii halkan deemtu, poolisii doolaa Bagdaadii, doolaa Abbaasiyyaati. Poolisii karaa nu balbala keenya afoo baatu jirti jedhe. Subii dura poolisiiwwan wahiitu balbala keenya afoo baha jaran na kenniti. Poolisii gabbaatee poolisii eeydi jedhe. Poolisii karaa san dabartu subii dura gabbaatee eeydee, poolisiin na kennitee, poolisiin laga gama na fidanii sheeka jala oola jedhe Imaamu Ahmad. Akka seenaan himutti warqii gurrarraa baafattee kitaaba bitteef jedhan. Warqii gurrarraa baafattee gurgurtee kitaaba bitteef jedhan. Lafa itti gurgurte, lafa abbaan dhiisee fi deeme. Muhammad bin Hanbal. Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Maqaan isaanii Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Muhammad bin Hanbal umrii waggaa 30 du'e, mucaa dargaggeessa. Abbaan Imaamu Ahmad. ما رأيت أبي وجدي. Akkas jedhan Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi. An abbaa kiyyaaf akaakayyuu kiyyalleen agarree jedhan. نشأ يتيما. Yatiima ta'anii guddatan. Isaantu seenaa dalage, haadhatu seenaa dalagsiise. Taarika jara kanaa gadi dhoosnee himuu fi sa'aatiin waan dabreef, guyyaa biroo bal'inaan Rabbi wal nu haa agarsiisu. Nama ejjannoo qabu, nama taarika dalagu, nama fakkeessuu miti, osoma asii achi dhama umriin irraa dabruu miti, nama waan lubbuu qabu wahii, faana wahii jiraate. Namni kun dhalate, jiraate, وهذا أثره, kunooti faanti isaa, kunooti ashaaraan isaa jettee dhaloonni nu dubbattu Rabbi nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.